Ashamaa nageenyi waaqayyoo isin haa baay'atu. Bakka jirtanitti fayyaa nagaa keessanii ani jira obboleettiin keessan galata waaqayyoo baga jiraatanii bagaarra geessanii isiniin jira. Baga jiraatanii viidiyoo wayii kaleessaa hojjedhee gadhiisee jennaani baga waaqayyoo si gargaara hojii keetti deebitee baga fayyitee warri jettanii na jaallatan waaqayyoo sana eebbisu naa gammaddanii isinillee naa kabajamaa bakka jirtanitti. Amma yugana waaqayyo si gargaara ani kanaaf nabdiin kutatiin siin jechaa bee warri jettan I love you sinin jaaladha innaati kolfitee akkanatti kolfitee hojii keetti deebitee kolfitee dhuftee fuula kolfaati yeroo si arginu baay'een gammadee jettanii keessaan illee na dubbisaa harta koomentiidhaan illee waaqayyo sana eebbisu kabajamaa isinin jechaa warri mana keenyaaf addisii taatan namoonni reef biyya ormaa deemtan yoo jiraattan subscribe godhaa namoonni reefuu yuutuubiin keenya isin bira ga'ee immoo yoo jiraattan ani maqaan koo Lallaabaan jedhama. Maqaan yuutuubii kooti maqaa jaarsokaatiin jira. Na kolfisiisa. Wayiifin kolfaa jira sinitti nima waan kolfuuf immoo maqaa jaarsootiin jira. Subscribe godhaa siniin jedha. Isa jechaa har'a wayi sinitti miidhafe. Sinitti himuu fi wayi sinitti agarsiisuu fi gara keessaan dhufee jira. Innis maal yoo jettanii akkuma engadda siniin jedhee waan sanitti Hanna iddoo hojii deemtee jirti. Iddoo hojiitiin dawwaleef bakka hojii deemteerti kootu dafiitii amma sammaa sin barbaade jedhee dawwaleef yennaan naatee maal akka ishii yaaddee hin beeku na dhukkubee inni dhukkubsattee jettee yaaddatee hin beeku naateetu dhufaan jira naan jettan inni dhuftii jedhee yaadne yaaduman dawwaleef jechuudha. Dhufaa jirti jechuudha Hanna. Dhufeera dhiyaadheera ispaaltii irra geenaan jette ispaaltii fi manni immoo walitti dhiyoodha. Maaliif akka Hanna maraachee fide isinitti himaa maal yoo jettan innis yuutuubii koo najala qorree jira hojjechaa hin jiru akkuma argitan ji'a 3 fi irratti zim jedheetuma ji'a 3 darbaadha ka yaa'u maan hojjenneen argitu doolaarumti ishee lakkaa'u jammartee zim jettee irratti haftee jirti gatiin daataa koo ka'aa dhumuuf jira ta'u ishiin neelaa ka'aa dhumiin illee doolaara 10 wayan qattee hedduun jabaadhe isheetti guuttadde ishiirraa baafadhe ishiidhaan immoo daataa koo waggaa tokko guuttadhe sinfaana hojii hojjedha jechuudha isin tuna jira maasii kooti isinii ani immoo gindii keessan hojiin hojjedha sinfaana maalin qabadhee fuula keessan fuuldura dhufee yoo isin sirriitti na laaltan yoo isin sirriitti dhaggeeffattan yoo isin sirriitti laayikii naa gootanii kolfitanii gammaddanii Hanna iddoo hojiitti waameen jira daawwalee fi dhufaa jirti maalin jedhaan beektu birrii wayii namatu natti kenne birrii namni natti kenne sanaa ani mana kaa'etanii waldaa deeme kaleessa ati maaliif fuutee birrii 40 fuutee mana kana kalee immoo sirriidhuma biddiin toshettee turte mana kana dhufte jechuudha. Kaleessa toshadhu jedheeni tani biddeeni mucaa fudhadhee waldaa deemeani. Kaleessa hojjaa lamaan sagantaa fayyinaatu jira. Piraankiidha malee nana baariina. Piraankii ishii godhetanii Hannaan innaan dhukkubsadhe baay'ee bu'aa baatee piraankii ishii godhe birrii kana fuutee tan jedhaanii garuu birriin hin fuudhamne fidi birrii 40 fuutee hin jedhee maraachaanii waan ishiin jettu wajjin laalla kanaadhee iddoo hojiitti dawwalee fi yennaan kana duras baay'een arguu yennaan torbee lamaan kana hojii hin hafte. Iddoon yaalamee galeellee hin hafte hojii ishee addaan kuttee dhufaa jirti waan ta'eef piraankiin Hannaa godhaa viidiyoo koo laalaa isinin jaalladha wanta yaaddanii karoorsitanii jirtan isin immoo warra keessaniif isaa ta'uu fi keessaniif isaa ta'uu dhugaa dubbachuudhaan wantoota baay'ee hojjedheen jira miidiyaa irratti baasee hin mul'ifne waaqayyoof haa galatu waan mana ijaarsaa waan tokko namaaf illee hojjetamee jira isallee viidiyoo isiniin nan hojjedha Hannaa piraankiin godhaa dhufaa jirti yoo nas dhiyaatteetti amma ishee dhuftetti kaameraa koo nan kaa'a innaa ishee dhufte kaameraa koo baneen birrii sitti kennee manatti kaa'ee deeme birrii 40 mana kaa'ee deeme mati maal ijaa qodaa koo fattashi tabiddeen toshadhu siin jedhe malee qodaa fattashi siin jedhe jaale hojiirraa maraacha saatii misaati yeroo isheen dhuftu gaa asan dhoksadha akka isheen hin agarre lafan dhoksaa barri qosqos gara eenyudha Hannaadha yoom dhuftu maal taatee maan ta'e suuta dhirbadhum caarrafeera maan maalin deemna ture maana waamte maa sagaleen gassu deebi achi taa'e lafa maaliin lafa maa taa'e kamaan na caaltettee samooree lafaa taa'e kamaan ture Yesuusi argamu akkasii dhufe maaloo lafa teessine maali kanarraa dubbisu quuqadheetanii kun wambarii soofaa addee gurgurree wambarii hin kun nama na bal'abnu binna malee si dhukkubeema maal na dhukkubaa maanni rukku malee nuftu ati hojiidha
hojiirra na waamtee. Maa minaa nyaanne maa qoomee Bisaan seedare. nyaanne. Bisaa achitti dhiiftee fitere. Dhiiseen dhufe. Maaliif? Maal taate seen fiigee dhufe gaa. Maal taate seen fiigee dhufe? Bisaa nyaattee dhuftuudha sa'aatiin nu torba ta'eem. Nyaanne torbatti buuna. Ma torbaa walakkaa na 8 hojiitti deebiin. Kanaafuu qoomni duubatti seedee jechuudha. Si dhukkubeesse. Maalla dhukkubaa fayyaa koo dibboo seexannaa dhukkubsatu kun la fayyaa koo maalla dhukkuba maal kaan kee yaaftare Maalii na waamtee. maalii jettee karaa gadi yaaftare natti addi Maal taate. maalin ta'e maal sitti ni iyyamoo mucaarra fisee hin jira mucaarratti ni iyyin jedhe malee kayyuu lafaa achirra taa'e kayi Maal daffisaree. kayi achirra taa'esh Takkas taa'e takka achi taa'e. maal kolfidii Asumaan taa'a. kayi achirra taa'esh Dassu beesuma taa'e waan si gaafadde si qachinarra. Yesus. Kun gaafamee nu eegee. Maal gaa. Waan si gaafaddaa amma dafinaa deebisa. Waan deebi'u taanaan shakin jedhi gaaffiisa. Amma waan kolfaa miti. Ganama naati nagaan oolii jettee nama darbitee asii dhuftee na dubbistee kaatee deemte. Beekaan sitti dubbachuu dhiisee yeroo sana ganamadha hojii deemaa hartaas hin jeeqodhe. Amma waan si gaafadha. Amma tonna sobiin natti himta. Kaleessaa jechuudha. Mana kanatti si dhiisee hin deebi. Manatti si dhiisee biddeen tashadhu siin jedhee manaan baane. Jettee. Eessan naqe? Waldaa. Waldaan naqe miti? Atoo maal hojjette? Deemtoo ishadde. Eelee irraan fuunee eelee naa qabbanaa godhee amma eeleen qabbanaa itti immoo lafa sasadda'ee maal jedhee biddeen asumatti dhiisee uffata uffadhee waldaan suuraa dhufe. Minaa waan hin nyaanne yettaare seeraan dubbattu horee qawwasaa midhaan si gaafachaa ilkaan kan natti yaasa. Maal jettee ilkaan kan yaafti? Waan hojjete sitti beemiti. Waan biraan hojjete biddeen hin tolche eelee waraarraa hin gaafne si faana dhufee miti kan eelee iddoo isaatti deebise. Anoo waldaan naqe biddeen toshadhu mana namaatti hidhattee toshatiin ganaa jedheen deeme. Kana bichaa hojjettee? Kanuma duwwittiin hojjete. Dhugaa. Dhugaa. Baay'een gubadhee jira amma baay'ee amma sittiin dubbadhu kan ganamoo sittiin dubbadhu dheesiif jedhe baay'ee baqa. Gochaan kana ibsiseera baqa. Maaliin godhe immoo? Waan si ala badee jira. Waan badee jira. Maaliin fuudhee biddeessi biratti kan fuudhee gala. Ani qulfii koos bichaatti mana amanee manaa dhiisee ba'a mana. Ati immoo biddeen toshadhu siin jedhee manaa ba'e mana sitti gatee. Toshaddeera sirriidha. Maaltu badee naan jettaare waan guddaa badee. Maalan fuudhe maal? Baree bakka waan fuute immoo sittiin Utuu waan fuudheeti uffata mana galee uffadheera asumaamti kan uffadhee deemu. Uffata uffachuu fi uffata kan uffattee deemuu fi waan mana jiru fuuchuun gargaara. Uffata illee uffadhuutii waldaa koottu jedheen deemee waldaa toshadhu ka'e koottu siin jedheen dafee deemee. Ani maallaqa wayii namni natti ergeen harkaa jira birrii wayii 40. Maal ijaa fuute mana kunuu hidhee tanas gubbaa kaa'ee deemee baarmee. Anaare. Maalan godhadhee fuudha birrii 40. Maal ittiin bitadha ammoo? Maalan beekareen baarmeetirran kaa'ee deemee asuma jiru silaa innaa kaan waan tokko fuutudhee mana kaa'ee deemsii waan tokko fuudhu jokootiin argee hin beeku. Haruma naanna baraare. Maattan beekaree waan itti goote. Moo maalan godhe? Hin beekuu kee. Annan nabeen gadda mucaan tokko birrii natti ergitee ittiin nagadiitii naan jettee birrii wayii natti ergite. Utuun hojii hojjetataa rooni mana kee keessa deemee hattuudhaan qodaa kee qaqqabaddaa maaltiin fuudhee beeka. Ganaantee dawwaltee nama hamdee. Kan maaliin dawwalee waami taa'e amma waa'ee boochis hin baasu. Kootu boochis hin baasu kootu boo'u miti amma kan furmaata ta'u kootu. Kootu kan boochi furmaata ta'u kootu yaa boo'e kootu. Anu kufeen oole tunuun hin gaadhu kootu maal boossa. Kootu siin jedhe boo'eni. Maal si boochisa ree taa'e. Boy bakka boy inni naan kusa dooma fayyena mataate na yaaduu fi inni kun addaad in boy bakka boy fi miti anis gaafachaa mucaanu baannane kunno boy Tuudhaa hojii keessaa guyyaa tokko lama hafeesi wajjin rakkachaa ture maal godhe bakka boy ni shu maa boosa din boy siin hin jenne sin gaafadde fuutee taa'e dheena sirra kaa'ee inni fuudhee waan godhannaa fuudhee san keeffata siinala birrii tokko birrii lama mana keetti fuudhee beeka gaafa nagada naa dhaqettu kinoo kee haa kanamtu sittin kennamoo miliskee nan bifadha nattuudha har'an bara kan kee miti kan namee jechuudha suuqiinni qabu natti suuqii nameen suuqii kan birrii baay'ee qaba maalti beekare nameen suuqiin isaa guddaadha. Mana kee dhufuun isaa Mana kee dhufuun isaa mana koo dhufuudhiiftaa
Manni kan waaqaatii bar. Jalan jalan. Mana kee dhufuun. Wangeela bidisiin kakadda. Wangeelas kamiin hin kakaddaa? Wangeelas kamiin kakadda? Wangeelli qaldiidha. Is bakka boo'innis. Boo'inis bakka boo'i. Imbo bakka dis. Is boo'i. Is bakka. Si jaalladha bee sin gaafadhe malee waan nama gaafatanii waa bade. Sin jaalladha. Azlaan oolu. Boo'in bakka dis boo'i. Dhiisa dhiisa. Azlaali shuu wasitti agarsiisa. Azlaali. Misaa nyaanna juuti deebi. Misaa nyaanna koot. Oo misaa nyaanna. Misaa sabu hidhattee iddoo hojiitti gatte maal goota koot. Na gototte mucaa. Na gototte. Ila humna qabdi moo'eera na gototte. Na kuffifte. Dhiisu bakka boo'in koo wasitti agarsiisa. Koottu boo'ini mucaa seeti. Taa'e gadi koottu taa'e. Taa'e. Maaltu si bochisa ree maal sin gaafadhe malee Arran kee tarna bara. nama bochisa ree Arran anna bara. bakka boo'innis. Muunaa taatee gara sin gaafadhe sin garafe. Sirrukutee amma sin gaafadhe malee. Na rukuchuu. Sirrukuteera. Jechuun. Sin gaafadhu gaafachuu qabu. Gaafachuun qabu moona gaafachuun qabu waan bade. Gaafachuun qabu wanta ragaa. Tamami jeeni kuma kudhanii ula kaa'een beeku. Bakka booni. Niitu bakka. Kuma kudhan ula koofteen beektu. Niitu bakka. Naannaan goose. Tamaa birqii maalinaa biyya akka humna qooditi kuma 20 kuma 15 nagaa. Nagadee turtee ennaa ka gizee keetii na humna qabdu. Amma humna fittee kanaaf kan namaa fuutaa. Hoodha ishee wayi sitti agarsiisa. Itti nagarsiisa. Wayi sitti agarsiisa. Ishin asobe. Wayi sitti agarsiisa. Eegganattuu deeman. Hattuu miti bakka dhiisi. Kana dura sa'aatii hattee. Sa'aatii hattanii deebistanii maal? Sa'aatii hattee. Dhiisi bakka. Jedhee obsee isa dhiisee si wajjin jiraachaa ture. Dhiisi bakka ishee. Dhukkubsattuu yoo fayyidan jedha har'ammoo. Yoo fayyadattee bu'aa Birii kee kuma bitamsee laa fudhadha. Bakka dhiisi. Wayi sitti maqaa. Wayi sitti maashii naa badu waan hunan kufee nan kaffala. Azee wayi sitti maashii ol jedhe. Achi laala. Merera Congo sabute. Merera Congo sabute. Wal kamanne mo. Kanate ojira na vidde samuna tutte. Boy ni boy. Merera Congo sabute. Namana na jachapsira. Namana ko. Namana bakka nararam. Ina raram no. Prank taate achilal. Argitee nagaa gaafadhu. Sammuu maaliin qabaan nama nagaa. Sammuu maal ta'e kunoo sammuu buqqee fayyaa sirra raamti kunoo. Deemnarra. Nagaa gaafadhu. Deemnarra. Gaafadhu nagaa. Lakkii. Gaafadhu nagaa. Gaafadhu. Deemnarra. Dubbisi. Jala birqee dubbisitti kolfiti dubbisi jibbi. Otoo dura yaadee dubbisi naan jette. Karmaalee iddoo hojiitti si waame ta'u kolii kana yaade dubbisi nagaa gaafadhu. Dubbisi. Naya mana na Waan bareedu. Deeme taate. Anna ko bochi batera. Anna ko afuuftu atu. Mona anna na afuuftu rabdi. Bakka sii godhe. Dubbisee shinama. Maa kolfitare dubbadhu hin jenne. Birii hin banne yoo adammu bakka pirankii si godhe bakka maaleeti pirankiin taatu maal si bochisa amma kana obadees. Amma kana obade birii kuma furtaa. An siin caalu siin kaffala. Siin kaffala ka. Sababa alee birii afur. Hinanne iji boolla si bubbuute kaawwate. Moona kirrifataa miila qabate. Jedhaa bakka amma kana pirankii godhee boochisee doojiiti waamee namitti minaan hin nyaanne namitti dooji direef dhuftee minaan nyaattu viidiyoo kaseeraa laalaa waan gaggaarii fida jedhee abdiin qaba. I love you.